Harka daddo'a yoo feetan samii keessa ba'a. Dhiisanii dhuganii dalagatteetuma harkatta guyyuu dalagataa numa oolanii jedhe gurguddoo beeknaa miti. Dhaaboo. Itti gaafatamtu namaati. Kun sagantaa dhaloota egereeti. Hai. Na jala deemu jirtaa saati? Achi keessa jirtaan si bara. Achi keessa hin jiru. Na jala deemtaa? Ee si jalaan deema. Bar silaa kophaa deemtaa irra akka seeratti. Maaliif na jala deemta? Si jalaan deema. Anuma jala deemtaa? Ee. Guyyaa har'aan tana hoteela B Capital keessatti argama. Hoteela B Capital kana dhibeettaa takkaa dhufte. Akkam siitee hoteelloon? Ee naatee. Maal isaatii siitee? Waan hundi isaa naatee. Chipsii isaa siitee? Ee. Nyaattee? Osoo nyaatii siitee? Ee. Silaa nyaattee fa'aa akkam yaa? Akka takka illeedha. Hawwattoota keenya hundaafuu B Capital fi nuun istuudiyoo Anabiyaa Production guddaa galatoomfanna nu wajjin tura. Kilaasii tana VIP jedhanii asiin taa'e. Chipsii kan fayyadu. Haa? Hojii nyaanne gaa. Itaa hojii nyaachuu. Ee. Dhalaan gisee nyaata nyaattu. Dhiirti ifi guurtii miti. Ee. Dhalaan maaliif quba lama suuta boonaa maaliif nyaatti nyaata? Haraamni kaa'e akka dhiira nyaachuu. Kitaaba kamtu jira sheeka kamtu jira? Sheeka sheekaa jira. Mee kam jira? Dhalaan akka dhiiraatitti afaan guuttattee nyaachuun haraamii. Si qofaa qaree maamuu qaree? Namuu qaree. Dhalaan gisee akkasii boonaa nyaattu san akkana boonaa kanatti mitee kutattu san hadiisa dalagu jirti jechuudha. Ee. Ana ammoo eewwan akka dhalaan nyaadde ni ta'a. Waan ta'u. Hin ta'u. Akkuma dhiira nyaadhu. Akkasii. Deebisee fira. Deebisee fira hono. Dhiirtii yoo kubbaa dhaalte dhalaan hoo maal dhaalti? Dhalaan filima dhaalti. Filima dhaalti? Ee. Filima akkam? Filima hindii fa'a. Kana teessee ilaalti gisee jettee kubbaa dhaaltu? Ee. Musalsala? Ee san laalti. Kam fa'a laalti? Kan nama hammatan fa'a laalti. Taa'anii nama hammatan gisee ilaalan? Maal jaa? Namichi san dabbiyaatti qaxxamaa godhu. Jaanii yaada. Gaboo dhiira kubbaa laaltuu fi dhalaa musalsala laaltu tamtu wayya? Dhiira kubbaa laaltu wayya. Akkana kunoo. Moonni boolu jaarallee taatu. Waruma dhiiraa kubbaa laalu onaa wayya ka filima laalurra. Ati aangoo ni qabdaa? Ee qaba. Aangoo maalii qabda? Aangoo biyya tanaatiin qabu. Haaya maal itti gaafatamtu maalii teeti? An itti gaafatamtu namaati. Nama deemu kana cufa? Ee. Si itti gaafatama? Ee. Yoo isaan maal godhan itti gaafatan taate? Ee. Ee. Ee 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 ee. Bari sin kaanne. Ee. Yoo isaan maal godhan itti gaafatamtaa? Yoo isaan waa balleessanii itti gaafatama. Ati itti gaafatama? Ee. Yoo ala kana waa balleessan? Ee. Itti gaafatamtu dhimma? Namaati. Dhimma. Itti gaafatamtu dhimma namaa aadde Hoodan eenyuti? Hoodan Yuusuf. Aadde Hoodan Yuusuf. Akkam nagaa? Akkam bitaan akkam itti gaafatamtu? Fayyaadha. Fayya. Fayyaa qabdani? Anis aangoo takkaan fedha irra na haa inni. Tam. Suma cinatti illee taatu itti aanuma keetu na godhe. Siin godha. Na gootee? Ee si godhe. Baay'ee galatoo guddaa ulfaadhu. Ulfaadhu guddaa ulfaadhu. Mee siin ziyaaraati. Itti gaafatamtu dhimma Oromiyaati moo Itoophiyaati? Oromiyaati. Oromiyaati. Aboo fayyaade. Meeqa silaa damoosni keessan? 200. Qarshii 200? Ee. Na buusi lakki. Na buusi. Meeqa feeta? Haa dhiisu ta'a. 200. Ee 200. Gadiin dalagaa? Ee. Ee. Na buuse. Ayee dila maallaqa dila. Mijii meeqa? Dilli sun. Dilli san laflafi afaan gubbaatti. Maali laflafi? Eessa jirti kana? Ta'an beeynu isheefa. Maallaqa lakkaawaa. Dooraadhaan kafaltaa? Ee. Dooraadha meeqa? Dooraadha 200. Dooraadhaas 200? Ee. Moo sii qorqodduu dhiisi kanas. Itti gaafatamtuu mara bu'i sii qorqodduudha. Maal idee kaa namaaf? Namaa misi jala daleenee walitti guddachuuf daleenaa minuti. Ma dubbala kuma namaa qabaloo? 300,000. 300,000. Akkasii waltaa. Akkasii waltaa. Taniin joote amata meeqa? Ammoo amata 3. 3? Ee. 13 moo 3? 200. Ha dhugaa sana? 60. 100. Haa Itoophiyaa keessa dhalachuu keetitti ati? Gammachuu ni qabda? Ee ni qaba. Biyya kana keessa dhalachuutti? Ee. Ni gammadda? Ee ni gammada. Maaltu sii ta'ee gammadda? Biyya tana keessa dhalachuuf hin gammada. Maal sii taate biyyi tummee maal sii goote? Ni bareeddi. Ni bareeddi biyyi ta'e? Ee. Dhugaa ta'e Oromoon bareedduudha. Gaafa ati dhalatte eenyu biyya bulchuu ture? Abiyyi bulchuu ture. Ati mootummaa nu agarte? Takkaan agare. Tam isiin? Abiyyi. Abiyyi balee taphaan agarre? Ee nagarre. Hayilamaariyaam Dassaalany agarre? Harka haa. Mallas agarre? Harka haa. Mangistuu agarre? Nagarre Mangistuu. Mangistuu agarre? Ee nagarre. Mallas attami fuulli isaa naa hime? Gurraacha. Mallas moo? Ee. Egaa zaabu siin agarte. Gurraacha. Gurraacha? Ee. Mallasiin? Ee. Hayilamaariyaam Adiidha. Adiidha? Ee. Abiyyoo? Abiyyiin giddu galeessa. Lammaa Magarsaa ta'u? Lammaa Magarsaa dhiisiboo adiidha. Adiidha? Ee. Haya jannata keessa sagaraan ni jirti? Hin jiru. Maaliif hin jiru? Namni sagaraa isa seenu? Hin seenu. Maaliif hin seenu? Namni eegas sagaraa seena? Hin seenu? Dhalaaf dhiira kamtu yaa'ii irra qaba? Dhalaan yaa'ii irra qaba. Dhalaan yaa'ii. Haa ta'u. Ani hin jenne garuu isiin ni beekna laphoo dubbatte. Osoo namni dachii tanarra dhufin dura maaltu ture? Rasuula keenyaa ture. Rasuulli namaa miti alayhi salaatu wasalaam. Waan turan beekaasa ani gaafa sanuu hin jiru. Hin jirtu baay'ee. Dachii tanarra. Anuu hin jiru bara. Maaltu ture si fakkaata garuu? Waan takka illee hin turre. Hin turre? Ee. Turee jira. Hi? Namni maalirraa uumame? Nama Rabbii uumaa bara. Ehaa maalirraa uumame? Hin beeku. Ati maalirraa uumamte? Mukarraa hin uumama. Haa Rabbii riskii eessa kaaye? Riskii baankii kaaye. Duuba baankii maa nu kane? Riskii Rabbi ta Rabbi eega taate? Hisni godhan kaa. Maaliif histii godhan? Maallaqa kana yoo namaaf kenne nutu maal nyaannaa? Riskii Rabbii fudhatanii taa'uun isaatiif ta'u. Taatu. Namni gisee yaa Rabbi riskii naa kenni jee Rabbiin eessarraa kennaaf? Samiraa kan buusaa. Akkama dib godhee moo? Ee dib. Maal inni dib jedhu sun? Riskiidha. Riskiin san maali? Riskiin kan manaan yaadatanii waa hundaa miidhagu. Maallaqa? Ee. Mee nu godhi buta akka baay'ee. Rabbi riskii guddoo nuuf haa gabbuusu. Amiin. Rabbi akkuma mana biyyaa keessa nu haa kaayu. Amiin mana biyyaa keessa. Ee. Ajaa'iba. Haa amiin. Rabbi asumatti. Asumatti? Hi? Asumatti? Dalayduu nuuf haa kaayu. Manuma san keessatti. Dalayduu? Ee. Dalayduu du'aa immoo? Ee dalayduu du'aa. Akkamii sakaraa jirtu nuuf haa naqu. Sakaraa jirtu nuuf haa naqu. Edaa dalayduu nuuf bu'aa dhufti. Namoonni ammaa deebiin. Haa amiin. Ay amiin jee lafa hin faate. Haa. Rabbi asumatti. Asumatti haa. Hee? Hee. Riskii guddoo nu harkaa kaayu. Nu harkaa kaayu. Ee nu harkaa. Tadib jettu nu osoo namni agarre. Osoo namni agarre. Isaanii gaara kun egaa. Namni takka agarre san. Ta namni hin agarre feetaami? Ta namni hin agarre sitti haa holu. Amiin aboo fayyaa. Namni agarre yoo fedhe kophaa halkan dukkaan akkuma mana keessatti itti ol seenee uumaa itti hin jedhu. Hin jirti silaa rabbi akkasii namaa ni kanna. Ee ni kanna. Laffaatu malee hin jirtu pireetiitii. Waan si'eema. Yoo laffaate malee wanni dib ja'a hin jirtu dachii sanarra. Adumaan si'eemaani. Rabbiitiitu namaaf kennaa. Ni kanna kalaffaatee sii kanna malee ati akkuma teessee dib si bira godha. Waan isaa. Waan isaati. Isin jettee kana. Du'aa itti gadi ilaallachaa Akkana? ooluun. Ati namoota bira dib jette takka agarte. Ee akke. Fayyinurraa hirriba afaan jechuudha. Rabbii wanti ati laffaate malee laffaatii ta'e keessa sii kaayaa malee ciistee wanni harkatti hin jirtu. Waan isaa. Taramni siif arguu feeta moo? Tarabbiin si hannu feeta. Ati ayili qabdaa'u. Tarabbiin na hannuu fedha. Rabbiin duba dib godha. Dalagatteetuma harkattaa bar tarabbiin sii hannu sana. Akkasuma akkasii miti. Dalagatteetuma harkatta guyyuu dalagataa tuma oolani. Guyyaa takka keessaan ba'ani. Keessaa ba'an kaa dalagataniituma keessaa ba'anii mitu ciisanii keessaa ba'anii. Ee ciisanii keessaa ba'an. Motivational ajaa'ibaatu dhufeera. Ciisaati rabbii. Ciisanii nyaatanii. Ciisanii dhuganii. Haa. Huukaa kee gaafa duraanii. Rabbii keetii siif kan. Rabbii keetii sii kan. Dhugaa asa dubbatu hin kijibne. Ciistee sii kan naatu rabbiin laffaatee. Bakka ciistutti maaltu sii dhufa? Dhukkuba malee. Ta ciisiitii rabbiin dibsi bira godhaa itti dhufe uma. Taariika bar. Ee taariika. Ati kan jettee namni booda dalagaa dhiisee mana ciisu taatti asii itti gaafatama beeka. Ee mana ciisaniituma riskee harkatan. Wayyaa hundi isaanii dhukkubsachuuf ta'an si dhaga'anii dagabbaa carraa kan dhaabbilee haa dalagatanii dhiisi kan hin jiini. Hin taane. Maaltu hin ta'in? Hin taane dubbiin teetu har'aan tana. Hayyi. Hin taane. Tamtu ta'e. Xiyyaa ta'e malee taana waan taane. Ta'ee akkam jettu? Rizqii rabbii namaaf kennaan wayii namni dhalee si kenna. Namni dhalee siin kanu kan rabbiin siif kennaati. Duba rabbiin samii sii roobsa. Dubbiin taasiif hin galle. Mee haa naaf hin galini. Haala addanaa baasu. Laal rabbiin keenya kun nama rakkateef rizqiin kennu. Ni kan. Tujjaaraaf hoo. Ni kan. Duuba hoo. Wayi. Haa. Akkasiin siin jee malee. Hay, yoo fitte fitte fa'a. Ee akka biraa siin jee. Akkam naan jette. Mee hey, dubbii osoo dambaa sana hin ciisini. Xixiqqoo ta'e. Ati rabbiin bar ciisaati diip isinii godhaa samii irraa jechuun jirtaami. Akkasuma akkasii miti. Ani immoo du'aa godhadhuuti fayi dalagadhuun jechuun jira hamtu sirri. Xiyyaa sirri. Uummanni gadi haa godhan. Uummanni kam? Kunoo warri inni dura taa'u kun. Warri kun moo? Eenyu sirri gaafadhuun? Eenyu sirri? Abiba. Isaa sirri. Anaa sirri. Ati. Ati sirri. Aha. Himi kaa. Ati sirri. Addaan baafadhu. Haa koi. Nam meeqaatu si jee nam meeqa ana jee? Nam meeqa mee warri ana jettan harka baasa. No isaan lameen kana. Ee ana unu ana immoo jechuudha. Ati nama tokko qofaan nama lama. Simoon. Nam takka nammoon. Harka dhoddo'a yoo feetan samii keessa ba'a. Samii maaliif ba'a? Jarjaaniituma bararanii ba'an. Dhadhaa umrii gisee gaafatan. Maaliif dhugaa namaa ni maaliif hir'isan umrii isaanii? Akka namni umrii teenya hin beeknee fi hir'isan. Maali yoo beekan? Namni san nama natti ergeeti na cafaqaa jechuu isaaniiti. Umriin tiyya amata takka faa jahan namni gurguddaan. Intalti dubaraatu? Ee. Amata takkeetti? Ee amata takka. Ni amananii duuba? Namni akkamii amana duuba? Uffata dhadhaan gisee uffatte ati jibbitu kan? Beeloo fa'a. Feetu beeloo? Ee fadhu. Maal? Uffat beeloo nama cuftuu fadha. Akkanaa fa'a. Balloo feetaati? Ee. Ta nama qabdu san hin feetu? Cuftuu fadha. Babbanaa san hin feetu ati? Ee. Sirrii jirti. Dhukkubbii mataa maaltu nama fiduu danda'a? Rabbiidha. Rabbii jedhu kaasee beekama sun. Maaltu nama fidaa biraa? Dhadhaan dawaa dibachuun miidhaa ni qabdi? Inni qabdi. Maal fa'aa qabdi? Dawaa fuula Hii akkana nama fuulee nama addeessu qabdi. Fuula nama addeesseeti? Nama akkanatti. Akkanni maal? Finniisa nama babbaasa. Finniisa nama babbaaseeti fuula balleessa. Miidhaa isaa sani? Isaan hin beekan miidhaa isaa? Maalittiin isaan hin beeka? Waan hin beektaaf jeeti. Harkuu malee. Injifattaa dubaati ija duura taate. Injifadhu maaliif injifadhu? Injifachuu feetu? Uffadhu. Akkana deemta? Gurraachuu minuma. Ifiifuu ani chokkoleettaadha. Maaltu jitu? Dawaa dibachuu naan jedhu. Chokkoleettaa kaalii kana maaliif hin daqiiqa deebisee ta'a? Ijoollee silkii hottee kana akkam gooti ijoollee silkiin? Silkii? Ni baala goomsite. Ijoollee? Tete. Waanuma adda. Baala goomsiteeti? Haadha. Aggatti. Haadha aggatti ijoolleen tun boru deemtee? Buteen eeguu reessaltii ajaa'iba. Tiimi beeku takka silkii ijoollee tun kanneen ajii tiimi. Hundoo nama akkanaa fa'aadha. Silkii itti kanna. Silkii itti kanna malee ijoollee xixiqqisoo silkii hin kannan. iPad qofti. iPad qofti itti kanna malee. iPad itti kanna. Silkii itti kanna. iPad itti kanna. iPad nu kun dabtara. Silkuu maami? Silkii miti iPad ni. Fi. Guddaadha mal. Guddaa dhugaa jedhe. Tooma jeerii qofti qaba malee. Silkii Wayii fi haa. TikTok qaba. Aya amma iPadaa fi silkii maaliin adda jiran? Silkiin waan baay'ee qabdi. Sanii fi addaa jira. iPadni qofti tooma jeerii qofti qaba malee waan takka. Waan takka nagee. Nagee. Amma akkana jechuun iPada gisee kannitaniis waan biraa irratti hin guutinaafi jechuudha. Saniin barbaada kunina. Qeensi maaliif nu fayyada? Qeensi namaan qotteessuuf nu fayyada. Dhala dhiira fayyada. Dhalaa fayyada. Dhala fayyada. Dhala. Dhiiroo maal godhaaf qottee? Dhiirri waan tokko godhuuf. Naguma deemtiin? Itti isin qotteessitu, itti isin solleessitu. Akkamitti deemtiin? Dhiirri goskuma namatti naqa malee. Namatti naqee. Qotteessaan beeku. Goon Akka gootee. dhalaati. Dhalaan biyya bulchuu ni dandeessi. Yeroo qofti hin danda'a. Dhalaanis ni dandeessi. Dhalaanis ni dandeessi. Akkamitti dandeessi? Ta'aniiti miskiinota fa'aa gargaara. Dhiirtiin gootu? Dhiirtiin gootu. Waan takka illee hin gootu. Dhanjaanitu ifiifisuu dibanii himilba isaanii. Ayi. Himaa isaanii wajjin. Bas. Maqaa nu balleessatti. Horii kolee. Tujjaarri maaliin deemu? Maallaqaan. Miskiinni maaliin deemu? Wanti fa'a ifi kubbayyee. Maal? Kooddoo fa'a. Koddaadhaan deema. Bishaan dhuguu jirtu kun bishaan qabu. Taayilaandii. Maqaan isaa maal? Bishaan gaa. Ispoonsara ta'a jenne. Daakuloo. Bishaan kana. Mi'a hawaa jaanii. Bishaan as dhuguu jirtu kun. Waan ispoonsara hin ta'iniif irraa baasnee ilaallati. Yoo ispoonsara ta'a ni beeksifnaaf sida. Bishaan nama keenyaati. Ni mi'aawa hin jedhitu. Ol fuudhi mee. Ispoonsara ta'a jenne. Ispoonsara ta'a. Ol qabee deebi'atti ispoonsara ta'a jenne. Ispoonsara ta'a. Ispoonsarii viidiyoo teenyaa taarraan tanaa hoteela B Capitalii fi Nuun Studio jaanii. B Capital jechuun hoteela hunda keessa jiru kana. Hoteela kun bareedaa deettee Nuun Studio jechuun kaameeraa babbareedaa kanadhaan harba bareecha kana. Buta akka galatoomi jennaan harkaa irra deemu. Nuun Studio Anaabiyaa Production fi B Capital Hotel guddaa galatoomfachaadha. Namni ispoonsara ta'uu barbaaddan bilbila armaan gadii kana bilbila dalagaa teessan Waan isin hawaasaaf dhiyeessitan hunda isiniif beeksisna. Akkasumas namni ijoollee teessan galmeessuu barbaaddanis nimira armaan gadii kana bilbilaati. Ijoollee teessan galmeessaa, sagantaan tun sagantaa ijoollee teessaniiti jechuu barbaadna. Waan hojii turtaniif guddaa galatoomna.